Obboleessi obboleessaa ni gammadaa. Obboleessi obboleettii ni gammadaa. Obboleettiin obboleessaa ni gammaddi. Obboleeyyan hunduu walii gammadan. Guyyaa har'aa obboleewwan keenya ajnabiyyummaa jidduu isaanii jirtu oofuudhaan isaanillee gammadanii nullee isaan wajjiin gammachuudhaaf badhee kanatti argamne. Dura dursa wanni nu isaaniin jennu baarakallaahu lakumaa wa baaraka alaykumaa wa jama'a baynakumaa fi khayri jennaani. Kuni waan nabiin keenya sallallahu alayhi wasallam sahaabaa isaaniitii du'aa'ii godhanii akkasuma nullee nu barsiisani akkatti du'aa'ii walii goonu. Warri duraanii odoo nabiin keenya akkana jedhanii hin barsiisin dura wanni isaan waliin jedhanii horaa bulaa waliin jedhan. Horaa bula afaan arabaatiin jechi isaa afaan keenyatti yoo hiine horaa bulaa jechuu akkana waliin jedhan. Lakki akkas wajjiin hin jedhinaati baarakallaahu lakumaa wa baaraka alaykumaa wa jamaca baynakumaa bikhayri yookaan fi khayri jedhaatii du'aa'ii walii godhaa jedhan. Ufii du'aa'ii godhanii fi argisiisan nabiin keenya sallallahu alayhi wasallam. Hadiisni kuni fawaa'ida baay'ee qaba. Fawaa'ida isa keessa jirtu yoo himne yeroon nuun ga'u. Kanatti aansuudhaan namni muslimaa tokko yeroo fuudhu hamilee qabaatuu qaba. Intalti muslimaa takka yoo heerumtu hamilee qabaatuu qabdi. Akkanumaan fedhii lubbuu, fedhii foonii guuttachuudhaaf walitti heerumuu, wal fuudhuu odoo hin taane waan silaa wal fuudhuuf hin barbaachiftu san mata duree godhatanii saniif wal fuudhuun barbaachisaadha. Maaliif jennaan akka du'aa'iin tunillee bakka argattu. Rasuulli keenya sallallahu alayhi wasallam hadiisa sahiha keessatti tunkaxul mar'atu li arba'in wayta jedhan dubartii waa afurii fuudhamti jedhan. Dubartii waa afurii fuudhamti jechuun mutaxallabaanni dhiiraa ka dhiirri irraa barbaadu dubartiirraa waa afran kana keessaa waa tokko jecha. Dhiirri tokko dubartii takka fuudhuuf waa afur keessaa waa takka yoo argate waan san isii fuudha jecha. Gariin namaa horiif isii barbaadee fuudhaa. Gariin namaa bareeduma qabdii bareedumaaf isii fuudhaa. Gariin namaa warra isiittu fira isiittuyyuu warra gaariidhaa warra sanitti dhaladha jedheetiniin isii fuudhaa. Gariin namaa diinaaf isii fuudha. Wanti dubartiin ittiin bareeddullee waa afran kana keessaa waa tokko. Dubartiin takka wanni isiin ittiin bareeddu, wanni isiin ittiin uf dhaaddu, wanni isiin ittiin gartee ani jabduudha jetteetiniin ittiin uf madaaltu waa afran kana. Dubartiin bareeduma qabdu uf dhaaddii, dubartiin horoo qabdu uf dhaaddii, dubartiin maatii gaarii qabdu uf dhaaddii, dubartiin diin qabdullee akkasuma. Akkuma dhiirti horoo fi maalii kanaan hin himamin hin himamne kanaan dhiirri ka himameen diin qofa. إذا جاءكم من ترضون دينه وخلقه فزوجوه jedhan. Namni diin qabu yoo isin dhufe heerumsiisa jedhan nabiin keenya. Waan horii waan maalii kanan dubbanne. Maaliif hadiisa san keessatti akkas jedhan yoo jedhame waan dhiirti barbaadutu sani baarakallahu fiikum. Dura dursoo bareedumaaf dubartii fuudhuun caaxifaa jedhama. Caaxifaa jechuun waan qalbii namaa harkisu yeroodhaaf. Dubartiin takka bareedduu yoo taate bareeduma isiitiif yoo isii fuute yeroodhaaf qalbii si harkiftee ija si buutee si harkisuudhaaf fuute. Sunillee yeroo muraasa booda ni dabra. Yoo isiin dulloomte yookaan yoo si bira geette yookaan wanti tokko tokko yoo itti argame jijjiiramni qaama isiitti gara mangudduminaa tahinaa bareedumni gaafa duraa ati fuuteef suni bakka sanii ka'aa jijjiiramatu argama. Yoo horoo fuutellee looniif yookaan maallaqa qabdi jechaaf yoo fuutellee maallaqni maslaha. Maslahaaf isii fuute jecha. Bareedumni illee maslahaadha. Horoof isii fuutullee maslahaadha. Maslahaan ati isii fuuteef kuni yookaan dhabamu taate waytuma san hiftoon isin jalqaba. Wal hifachuun, wal ceem'uun, horoon akka tokkotti hin teettu fixeensa nama biraa deemti. Bareedumsi illee akkasitti hin taa'u. Caaxifaan namni gartee quufa yoo wallaalee quufe yoosu wal hifataa hiftoo dhufa jecha. Sunillee. Wanti maatii isiitiif fuudhanillee kunillee maslaha. Gaafa maslahaan sun dhabamte hifto argamaa hedduu. Baarakallahu fiikum, fuudhaa heerumti kanarratti ijaarame hedduun isaa fiixan bayu. Wanni maslahaa irratti ijaarame jecha bu'aa irratti wanti ijaarame, bu'aa akkama dubbannee kanarratti wanti ijaarame hedduu bakkan gahu, dafeetiniin diigama. Maaliif jennaan, awwaluma wayititee maslahaan inni barbaadeef suni dhabamuu jalqabe, yabda'u yatamalmal, hifatuu jalqabaa, dadhabuu jalqabaa, qaaquu jalqabaa, qanyisuu jalqabaa. Qanyisuun beeytanii miti? Qanyisuu jalqaba jecha. Ta aakhiraattu hafe amma nun ta aakhiraa maaliidha? Addiin diinaaf isii fuudhii jedhama. Diinaan kuni ka isii fuudhaniif kun ka akkami bada jarana? Ka salaattu, ka soomtu, ka ibaadaa gootu, ka halkanii guyyaa dhaabattee salaattu, ka soomtu. Laa, kana qofaa miti. Namni gariin kanatti fassara ulamaa irra, walaakin waan biraa fawaa'ida addaa isinii himuu barbaadeeti. Diin bakka kanatti barbaadame, yaa obboleewwan kiyya, awwalan Rabbii isii wajjin jiraatu. Isiin Rabbii isii wajjin jiraatu. Yoo isiin Rabbii isii wajjin jiraatte, lammaffaa wanni namichaan kun fuudhuuf diinaaf wayta jennu, intalti diin Rabbii beeytu takka akkatti jaarsa ifiitiif bareechifattu beeyti, akkatti abbaa mana isii qabattu beeyti, akkatti rahmata isaa gootu beeyti, akkatti qalbii isii laaftuuf, akkatti ufitti kaleessitu, akkatti haqa isaa guuttu beeyti. Ma'anaan lidiinihaa jechuun halkan salaataa bultu jechuu miti. Shari'aan hin dhoorgee odoo jaarsi mana jiru halkan salaataa bulu. Maaliif itti hajama jaarsi? Shari'aan hin dhoorge isiin soomuu, odoo jaarsi biyya jiru hin soomin jedhe haaga iznii isa gaafattutti. Sila odoo lidiinihaa ka jennu taate, ta salaataa bultu, ta soomaa ooltu guyyaallee jecha ma'anaan sila. Laa, akkasii miti. Lidiinihaa jechuun ta diin beeytee abbaa manaa akka diinaatti qabattu jechuu. Baarakallahu fiikum. Akka diin isii ajajetti. Abbaa manaa isii ka jaalattu, abbaa manaa isiitti takaloytu, abbaa manaa isii wajjin gartanii haala bareedaan ta jiraattu jechuudha. Haati manaa ta diin haga feete haa salaattu, haga feete ibaadaa Qur'aana ganamaa galgala haa qaraatu, ta abbaa manaa isii een jenne, hiya maqduubun calayha, dallansuun Rabbii isii irratti taati. Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam hadiis sahiha keessatti maal jedhan? Abbaan manaa tokko haadha manaa yoo waamee haati manaa sun didde, kaana alladhii fi samaa, innin samii jiru, Rabbiin samii jiru itti dallana jedhan. Malaa'ikaalleen isii abaaraa bulti jedhan. Shuf, dallansuu Rabbii argatti. Ufi bar salaataa soomallee haa qabaattu, dallansuu Rabbii argatti, abaarsa malaa'ikaa argatti jecha. Kanaaf obboleewwan kiyya, hadiisni suni ma'anaan isaa yoo gadi qabnee ilaallu waan nama dubbadhe kanneen of keessaa qaba. Abbaa manaa jabeeffachuun, akka itti isa wajjin jiraatan beekuun, ibaadaa gartanii salaataa soomaa qofaa miti diini haa ka jedhame sun. Akkasitti fassarama. Baarakallahu fiikum. Hattaa imala hajjii yoo isii irratti wajjabe, abbaa manaa wajjin malee hajjii akka hin deemne jedhe shari'aan. Hajjima hajjiitu yoo isii irratti wajjabe, abbaa manaa yookaan rahima isii wajjin malee akka hin deemne jedhe. Sooma akka hin soomne jedhe, illaa bi'idnihi, haala jaarsi isii biyya jiruun akka hin soomne jedhe. Lidiinihaa jechuun ma'anaan isaa akka amma dubbanne sani. Warra akkasii Rabbi isin maraa haa taasisu. Hin gowwoominaati, akkasitti gartanii ta akkasii san filadhaa. Isinillee warri shamara akkas taya. Lidiinihaa jechaan ta kitaabuma qabattee ganamaa galgala qaraatu, ta gartee jaarsa qubaa hin qabne, ta masgidaan baane, maal dalayda? Hin qara, eessa jirta? Qara'aa jira. Maal dalayda? Salaataa jira. Tama jettu odoo hin taane, haadir ta jettuun, eeyna anti, kunoo si bira jira, shaayiin jirtii hoo, waan hunda ta abbaan manaa akkasitti jaalala isii halkanii guyyaa dabalatu. Diinii fuudhuun kun, baarakallahu fiikum, adada manguddoomaniin wantoonni as dura dubbatame sun hundi isii dhabamaa deemti. Bareedumni dhabamaa deemaa, horoon dhabamaa deemti, firri dhabamaa deema. Laakiin adada dulloomaniin diin dabalaa deema. Diin dabalaa deema. Jaalalti diinaa hoo dabalaa deemti jecha. Jaalalti diinaa dabalaa deemti. Adada dulloomuun, adada gara aakhiraatti achi deemuun, haadhaa fi abbaan mana, abbaan manaatii fi haati manaa wal jaalachaa deemuutu iyyuu isiirraa barbaachisa. Yoo diinaa wajjiin oofatan, yoo diinaa irratti wal fuudhan, yoo diinaa irratti wal hin fuudhin, maslahaaf yoo wal fuudhan, horii qabdii abboo, maasha Allah, waggaa 10 Suudii teettee birrii baay'ee qabdii yookaan Dubaay jirti, tanaaf gartee tana takkatti kuma godhe godhee birrii tana irraa kaasaaf yoo gartee ka itti seenu taate, gaafuma birriin suni dhabamte fuula guuruu fi walitti nyakkisuun jalqabamti. Rabbii warra akkasiitii miti. Warra nagayaan wal fuudhee gammachuudhaan waliin jiraatee, yoo dhabillee qooqa waliin bulee, bishaan dhugee, qorsoo akaawatee, kophee yoo dhabillee qullaa waliin deemee, kabajee, wal rakkoo walii himatuu dhabee. Dubartiin gariin waan nyaatanii fi waan dhuganillee hambiftu manatti himu hin himti. Ganama gadi baatee haadhatti himti, obboleettiitti himti, kaanitti himti, hiriyaa isiitti himti: eda maalii nyaannee, eda buskuta dhawannee, eda qixxaa godhannee, eda homaan nyaannee qooqa bullee eda. Laa, yoo haatee si gaafattellee hin himin. Haateetiin si deette, yaa shamarran ta heerumteeoo, haatee abbaan manaa keetii akkami, waan nyaattan qabdanii, uffata qabdanii, maasha Allah, bashiidha nu bira jedhiin. Karama tokko sirraa akkan argine. Gowwittii taatee ganama dhayxee dabara akkanatti foon danfifannee nyaanne, bara eda akkasitti qorsoo malee homaa dhabnee bulle. Laa, kanaafuu akka namni gidduu keessan hin agarre qaawa keessan wal jabeessaa isiniin jechuu barbaadeeti. Rabbii warra gartee wal jabeessu isin haa taasisu. Warra fuudhee jirullee warra amma gorsa amma jenne kanaan fayyadamu Rabbi nu maraayyuu haa godhu. وجزاكم الله خير الجزاء وإلى لقاء آخر والسلام عليكم ورحمة الله.